بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الصلاة والسلام على رسول الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته hordoftoota keenya akkam jirtan nagaya fayya alhamdulillah nageenyi rabbii bakka jirtan hundatti isin haa dhaqqabu sagantaa haarawa masgida ibnu abbas torontorraa hiikkaa maqoota rabbii keenyarraa hanga tokko maqoota muraasa asmaa illaahi lxusnaa amma dura gaafa koronaa san kitaaba risaalaa xiqqoo takka hiikkaa maqoota allaha ta jettu gama keessan dabarsee ture nama hedduutu irraa fayyadate har'as yoo rabbi fedhe maqoota muraasa waan inni dubbiserraa waan natti tolee qalbii na gammachiise gama keessan dabarsuu barbaada. Kitaaba risaalaa li'annaka Allah jettu rihlatun ila samaa'i saabi'a Jaabir Alfiif namni ju'u barreesse risaalaa sanirraa waan argee isinii qooduu barbaade. Mee bakka jirtan hundarraa akka gaaritti waan kana hordofaa. Gadaa kana keessaa waan akkanaa beekuun gadaa namni rabbuma fiituu dagate kuunis tooftaa ofirratti irkate kuunis beekumsa isarratti irkate kuunis qabeenya isarratti irkate kuunis tattaaffii ofirratti irkate hattaa namumti muslimaa kanummaa rabbitti amanulleen rabbi goytaa allaha booda waan itti haajamanii godhe eega waan ufii godhu hunda fixe booda gama rabbii deebi yeroo kana keessatti akka gaaritti gabrichi qalbii isaatiin rabbitti hidhaa akka ta'uuf waan xiqqoo qabu xiqqoo guddoo harkaa isa qabdu akka rabbii isatti himatuuf wanni kun isa gargaara. Maqoota babbareeda ni eegalla har'a yoo rabbiin keenya fedhe akkatti xumurruu fi bakka itti xumurru tattaaffii goona jala deemtanii hordoftan yuutuuba kiyyarraa isinii argattan amma kallattiinis namni rabbi isinii laaffise kallattiin isinii hordoftan jechuudha. Har'a mee maqoota Allaha kabajamoo gaggaarii san keessaa akkuma rabbiin nu ajaje walillaahi al-asmaa'ul husnaa fad'uuhu bihaa nuun jee rabbi subhaanahu wa ta'aalaa maqaa rabbii keenyaa as-samad ka ju'u laalla. As-samad jechuun hiikan isaa gabaabsinee ka uuman hundi wanni uumame hundi itti haajamtu ka rakkataan hundi itti haajamu ka rakkataan hundi gama isaa baqatu ka namni hundi gama isaa irkatu jechuudha. Katti irkatan, katti haajaman, katti baqatan jechuudha. إذا كان الضعف قد بنى حولك سجنا waytaa laafinni mana sirratti ijaarrate laafte ati akka dhabdee laafte لا تستطيع الخروج منه mana hidhaa si ijaarrate keessaa bahuu dadhabde haala hundaanuu marfamte وإذا حاصرتك الحاجات haajaan sitti marsite gama adda addaati haajaan si marsite wanni nama yaachisu balaan adda addaa si marsite yaanni sitti marse lubbuun tante baqatuu feete garuma isiin baafne tokkotti jechuudha lubbuun tante baqatuu barbaadde garam baqatti gara إلى المجهول jedhaniini nama dubbiin hin galiniif ka gara dheeysullee hin beeyne ka gartee numa baqate hogga lubbuun ta'e akkas mudatte فأنت ساعتها بحاجة إلى أن تصمد إليه ati yeroo san akka gaaritti si barbaachisa gama rabbii keetii irkatuun hogga haalli sitti hammaate hogga jiruun sitti hadhooyte hoggaa bakka seeytu dhabde gara baqattu dhabdee gara sin baafne baqachuudhaaf rakkatte yeroo sanitti furmaanni kee gama rabbii keetii baqatuudha gama rabbii keetii dheeysuudha samad maqaan ji'u gaafa sani gaafni ati bu'aa isaa agartu jechuudha maqaan rabbii keenyaa yeroo sani Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa sayumudduka bikulli maa tahtaajuhu, waan ati itti haajamtu hundaan si gargaaree si bira dhaabbata. Litakuuna qawiyyan fi haadhihi alhayaat, akka ati jiruu duniyaa tana keessatti nama jabaa taate, rakkoo si mudatte san injifattee haala keessa jirtu san keessa dabartu, sabrii fi injifannoon akka keessa dabartu si gargaara. Watujaabiha waaqi'aka bishukhum bishumuukh, akka ati haala harkaa si qabu san ciminaan dura dhaabbattu si gargaara Rabbiin kan kee subhaanahu wa ta'aala. Kanaafuu ibda ma'a samadi ahdan jadiidan, baay'ilama haarawa, wa'ada haarawa eegali Rabbii kan kee wajji subhaanahu wa ta'aala. Haarayoomsi irbuu tee, haarayoomsi wa'ada kee. Yaa Rabbi, harka si kenne ji'i. Yaa Rabbi, amrii tiyya hunda siin gaye ji'i. Siin geenye amrii teenya hundaahuu ji'i, Rabbi kennadhu. Summa thiq, amani, achi booda anna al-ghada sayakuunu afdal, fuulli durri kee irra caalaadha taha shakkii takka malee jechuudha. Waan Rabbii keetti kennate Rabbiin amanaa namaan balleessu. Rabbiin waan itti kennatan nama duraan balleessu subhaanahu wa ta'aala. Waan isa kadhatan namaaf qeebala Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Fi zilaali samadiyya, caayaa kana jala, caayaa maqaa Rabbii keenyaa Samad jedhu kana jalatti galaal. Maqaa ajaa'ibaati. Hedduun deddeebinillee Qur'aana keessa, ammoo waan ajaa'ibaa keessa jira. Waka'anna sumuuda lahu subhaanahu, gama Rabbii irkatuun, gama Rabbii cituun, gama isaa dheeysuun, ahammu tajalliyaatil ikhlaas, Rabbiif ibaadaa qulqulleessuu, Rabbiif subhaanahu wa ta'aalaa kadhannaa qulqulleessuu, fil ibaada, ibaadaa keessatti akkas fakkaata. Namni akkaan Rabbii fiitiif waa ibaadaa isaa qulqulleesse, aksaba qalbuhu sifata ruduukhi ilaa mawlaah wassumuudi lahu, maal argatti lubbuun isaa? Gama Rabbii isaa cituu, gama Rabbii isaa irkatuu argamti. Wa adamu iltijaa'i, irkachuu dhabuu gara waan biroo jechuudha. Tooftaa ofirraa qulqullaawanii tattaaffiin akkuma jiru ta'e, nam tokkotti illee kan irkanne Allaahatti irkatuu namaaf argamsisa jechuudha. Mee maqaa Rabbii Samad ka ju'u kana jala gad deemnee laalla. Samad jechuun maal jechuu? Huwa man tasmudu ilayhi al-khalaa'iq, ka ummanni gama isaa irkattu. Taltaji'u ilayhi ummanni. Haadhaa min ajalli ma'aanii haadha al-ismi. Hiikkaa maqaa kanarraa mul'attuun isii tana. Ka uuman inni uume hundi isatti haajamtu. Nagayaafis, fayyaasis, jiruufis, jireenyaafis, wama hundaanuu ka isatti haajamtu jechuudha. As-samadu huwa al-maqsuudu fi ar-raghaa'ib. Ka waan kajeelan hunda isarra kajeelan. Al-mustaghaasu bihi 'inda ash-shadaa'id. Hoggaa rakkoon nama qabatte dirmachuu irra barbaadan jechuudha. Ka namni hundi isa hamilu jechuudha. Hamilamaa, kajeelamaa, kadhatamaa, ka gama isaa irkatan jechuudha. Samad jechuun ma'anan isaa. Hoggaa ma'anaa kana beeyne, walillaahi al-asmaa'ul husnaa fad'uuhu bihaa jechuu Qur'aanni jee garre, wayta san gama Rabbii keenyaa baqanna subhaanahu wa ta'aala. Wal mafzuu'u ilayhi waqta an-nawaa'ib, hogga taatee wahii nama mudatte ka gama isaa rifatan, ka gama isaa dheeysan jechuudha. Jaa'a zikruhu fi suuratin min a'zami suwari al-mushaf. Maqaan Allaha Samad ka ji'u kun suuraa Qur'aanaa takka keessa dubbatame. Suuraan suni irra gabaabdu suuraa Qur'aanaa, suuratul Ikhlaas jedhaniin. Ta namni isii qara'e akka nama Qur'aana irraa harka sadi irraa tokko qara'etti lakkaawamu. Qul huwa Allahu ahad, Allahu samad. Akkana jechuun asitti dubbatame maqaan kun jechuun. Yahtaaju al-makhluuq ilaa nasrin. Ilmi namaa tumsatti haajama. Gargaarsatti haajama. Maal ja'a hoggas? Fayaquulu yaa Allah ja'a jechuudha duuba. Gargaarsatti haajama, yaa Allah ja'a. Yahtaaju ilaa i'aanaa, tumsa barbaada. Fayaquulu yaa Allah ja'a. Akka Rabbiin akka tiiyfamu barbaada. Akka qabeenyi isaa isaa tiiyfamu, akka ruuhiin isaa isaa tiiyfamtu barbaada. Hoggasis maal ja'a? Yaa Allaah numa ja'a. Akka rahmanni isaa godhamuu barbaada. Akka Rabbiin isaa furmaata isaa fidu barbaada. Akka Rabbi rahmata isaa godhu barbaada. Yeroo sanis maal ja'a? Fayaquulu yaa Allaah ja'a jechuudha. Garri dheessan hin jiru tokkolleenuu gama kana malee jechuudha. Axaaxaka bil ihtiyaajaati wanni haajaa sitti baay'iseef akka ati lubbuu tantee maqoota Rabbiitiin dallawatti jaartuuf yaa Rahmaan yaa Allaah akka jechuu baay'iftuuf Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa haajaa sitti heddummeesse. Fi kulli lahzaati hayaatika haala jiruu tanteetii hunda keessatti ati haajamaadha gama Rabbii keetii. Fa in lam tarji ilayhi ikhtiyaaran raja'ta ilayhi idxiraaran. Yoo filannaadhaan gama isaa deebi'uu baattellee filattee jaalalaan gama Rabbii kan keetii deebi'ullee yoo baatte dirqamaan gama Rabbii deebite dirqamtee jechuudha. Yoo tolaan didde deebi'uun kee hafiinsa hin qabu. Yaa Allaah jechuun kee hafiinsa hin qabu. Filatteetuma lafa nagayaa Rabbii kan kee wajji yoo jiraatte maashaa Allaah. Yoo san ta'uu baattellee yeroo rakkoon si mudatte takka dirqii gama Rabbii deebita. Namtichi ooyruu oomishu hoggaa roobni irraa booda aane waqad ta'aadhamat haajatuhu lithamari firii itti haajame akka oomishni sun isa dhaqqabu oomisha sanirraa fayyadatu haajame bishaan Namni roobni irraa caamee bakka seenu dhabe wanni inni ju'u yaa Allaah ja'a gama Rabbii isaa deebi'a. Namni safiinaa yaabbatu markaba yaabbate hoggaa bishaan dambaliin bahar irraan qaarte gamaa fi gamanaa dambaliin bahar isa marsite وزعزعت فكرة الموت طمأنينة الحياة في نفوسهم du'atti yaadda'uun jiruu itti bure busheeysite. Hoggaa bishaan lafaa ol ka'e, yaa dhiiroo akkamuma taana jechuun jiruu itti busheeysitee lubbuun isaanii waswaaste. Qaaluu yaa Allaahuma je'an duuba. Yaa Allaah je'an. Idhaa a'lana qaa'idu xaa'irati anna cajalaatihaa rafadati taharruk. Wayta ati xayyaara gubbaa jirtu. Namni xayyaara oofu aboo xayyaara miilli tokko naa sosso'uu dide yoo'uu gommaan naa bahuu dide siin jee. Saniifuu xiqqoo samii tana keessa na naannoynee naannawuma dirree xayyaaraa kana naannoynee hanga miilli yoo'uu gommaan isaa naa bahu asumarra naannoyna siin jee. Haga rakkoon tun furamtuu je. Yansaa rukkaabu xaa'ira yeroo san keessatti warri xayyaara san keessa jiru cufa nama jajjaba je'ee dur silaa duniyaa keessatti kajeelu hunda irraanfate. Walaa yatadhakkaruuna nam tokko yaadannoo ta'e keessan dhufu illa alladhii biyadihi malakuutu kulli shay. Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa aangoo waa hunda harka isaa jirtu san qofaatu fuula kee dura dhufa jechuudha. Wayta rakkatte amman yujiibu lmuxxarra idhaa dacaahu wayakshifu suu'a wayajcalukum khulafaa'a al-ardi a ilaahum ma'a Allah. Kanaatu samadi ka hoggaa rakkatan gama isaa dheeysan, ka gama isaa baqatan, ka yeroo rakkoon nama qabatte isa malee wanni hundi nama duraa dhokattu santu Allah. Waciinaaka alaa rassaamil qalb yeroo ati namni sirraa dhukkubsatee mana haakimaa seene onneen isaa dadhabde yoo ajaan maashina adda addaa itti kaayan maashinni kuni hoggu takka ol ba'u hoggu takka gad bu'u waan adda addaa milikkata agarsiisu waa barreessu namtichi kan kee ka dhukkubsatee ciise jirurraa gama booda jiruu isarraa hafuurarraa boodaa keessa jiru. Dhawiinsi onnee isaa dhawattu gad bu'aa dhufe. Onneen isaa dhawiinsi gad bu'aa dhufe. Yeroo san keessatti nama narsii achii nama dhukkubsachiisu ni dagatta. Doktoora Fayyaa namticha kanaa toohatullee ni dagatta. Kunillee mataa keessaa bada. Wataquulu rajaa'an yaa Allah kun macahu jette hoggasantu. Yaa Rabbi gabricha kee kana wajjiin tahi, namticha kiyya kana ka dhukkubsatu kana yaa Rabbi wajjiin haa tahi jetta. Narsillee irraanfattee, doktora sila isa tooyatu sanillee dagattee, hogga dubbiin xumura geesse garam deebita? Gama Allaha deebita. Allaha kanaatu Samad jechuun isa kana. Samad jechuun Rabbii kana. Sheekhun A'raabiyyun jaa'a ila Nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Jaarsi warra tiifataa tokko, warra gammoojjii horsiisee bulaa, Huseen jedhaniini, nabitti dhufe sallallahu alaihi wasallam. Abbaa Imraan binu Huseen, Huseen jedhaniin jaarsa kana. Ni gaafatan nabiin sallallahu alaihi wasallam, kam ta'budu yaa Huseen? Yaa Huseen, gabbaramaa meeqa gabbartaa jedhaniin. Waa meeqa gabbarta jennaan, faqaala sab'a, torban gabbara, jaha dachirra jira, tokko sami jira je. Torban gabbaraa je. Jaha dachii tanarra jira, tokko immoo samiidha jira jeen. Wayta kana maal jedhaniini? Nabiin gaafatan sallallahu alaihi wasallam, mal lirahbika, hoggaa sodaatte kamtu si fura, kamtu si dhaqqaba, wayta sodaan si dhufte kamitti gorta? Qaala alladhii fi samaa'i, ka samii sanittin goraa je. Wallee Allahuma baana biratti sharraysiise malee kanuman islaamawiin kanuma jaahiliyyaa keessa jiru. Fixraan namaa uuman tun Allaha akka jiru numa beeyti. Allaha kana ka samii jiru kanattin irkadhaa je. Qaala mal liragbika, hogga waa kajeeltu hoo, kajeellaa wahii si qabatte, kam kajeelta? Qaala alladhii fi samaa, ka samii. Amma akka waan ju'uuti, waan jajjabduudhaaf ka samii sanin kajeela, waan lallaaftuu wahiitiif ammoo kanuma lafaa kanattin dheeysa, kanumaatu haajaa fixa, haajaa ulfaattuu immoo ka samii sanittiin hin dheeysaa je. Faqaala lahu nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, akkana jeen: fatruki alladhiina fil ardi, yaa Huseen keenya, warra dachiidhaa kana firraa dhiisi, wa'budi alladhii fi samaa'i, ka samii san gabbari jeen, ka samii jiru san gabbari jeen. Achirratti Huseen kun islaamawee, islaamummaan isaa tolte jechuudha. Fixraa namticha kanaa keessa wanni jiru Rabbitti sharraysiise malee Allaha tokkichi gabbaran ni jira jechuudha qalbii isaa keessa jira. Laqad iqtana'a bisababi ma'na samadiyya, ma'naa kanaaf beeke namtichi kun, Allahallee beekuu baatu ma'naa kanaaf beeke. Li'anna man tasmudu ilayhi waqta rahba, ka ati gama isaa irkattu yeroo sodaatte, yeroo waa kajeeltes, sani ka ibaadaa haqa godhatu, sani ka isaa sujuuduu haqa godhatu, sani ka isa kajeeluu haqa godhatu, san gabbari jedhaniin. يقتصر القرآن إن الإيمان أسهل فكرة في الوجود. إيماني waan namni olii gad xiinxalu hundarraa wanni laafan iimaana. Waan garii namni falassafee as oofee achi oofee itti ta'abamee cinqama. Iimaanni immoo irra laafaa wahiiti. Yoo Rabbi namaa qoodee qalbii namaa seene, iimaanni waan laafaadha. Kitaaba katabuu, falaasama adda addaa kanatti hin haajamu. Jechuma tokko jette bi'ikhlaasin, laa ilaaha illallah Muhammadun rasuulullah jette, yaa Allah jettee gama Rabbii gorta. San booda hammuma kanaatu shakkii fi waswaasa qalbii keessa jiru hunda dhiqee daaraa godhee nama Rabbii taata. Quraanni akkana jedha: qulillaahu thumma dharuhum fi khawdihim yal'abuun. Eenyu ka waan akkanaa tolche? Eenyu ka san tolche? Eenyu ka kana godhe ji'iin? Allaha ji'iin. Allaha ji'uu himii dhiisi, san booda firraa jeen. Kanumaatu waan achi jiru shakkii fi waswaasa nyaatee fixee dhugaan bakka fi qabatti jechuudha. Kalimatu Allah, jechi Allaha ji'u, kafiilatun bi'iskaati akbari akaadhiibi ilhayaat, irra guddaa soba dhara jiruu duniyaa tana keessa jirtu jecha tokkicha Allaha ji'uutu dhabamsiisuudhaaf gayaadha. Fi cumqi kulli insaan, keessa namaa, wadaakili kulli khaliyya, tokko tokko humna namaa keessa, wa hawla kulli sharyaanin, hidda dhiiga namaa hunda keessa maaltu jira? Ashiyaa'a Tacrifu Allaaha jayyidan waan Rabbi beekutu jira. Wahiitu isaan keessa jira ta Allaaha beeytu. Cufa hidda dhiigaa keessa, cufa humna qaama namaa keessa, cufa qalbii namaa keessa kanaatu jira jechu. Watasjudu lahu watusabbihuhu ka Rabbi ufii qulqulleessu yeroo rakkootti irkattu santu jira qalbii hunda keessa jechuudha. Tanaafi kaafirri gizee Qur'aana dhagayan oggolan. Jubeyr ibnu Adiyyii maal jee? Jubeyr guyya biyya Madiinaatin dhufee Nabi sallallahu aleyhi wasallam salaanni salaata maghriibaati wattiini wazzeytuuni qara'u jiraa jee. Wattiini wazzeytuuni qara'u jiraa jee ni dhagaye bakka san dhufee kaada qalbii yaxiiru jee. Maal qara'u jira jee Nabi sallallahu aleyhi am khuliquu min gheyri shay'in am humul khaaliquun am khalaqu samaawaati wal arda bal laa yuuqinuun suuraa kana qara'aa ture jee dhiifama. Bakka kana hoggaan dhagaye qalbiin tiyya na keessaa bararuu dhihaatte jedhu. Wanni kun itti assaree, itti faaneessee, lubbuun na keessaa bararuudhaaf dhihaatte jedhu. Cufti nama waa moromuu hundi isaatu dhugaa takkaatu qalbii isaa bira jira ta inni didaa jiru jechuudha. Qissaa tokko ka siiraa beekamaa keessa jiru Nabi alayhi salaatu wassalaam qara'a suurata najmi alaa mushrikii Makka. Suuratu najmi nabiin keenya qara'an sallallahu alayhi wasallam mushrikoota Makkatti masjidul haraamitti suuratu najmi qara'an. Wamaa an intahaa hattaa sajadu hogga Nabi sallallahu alayhi wasallam bakka sujuudaa kana gahee sujuude. Hundi isaanitu wajji sujuudan jee. Sujuudan hattaa warri Makka irraa isa ari'ee biyyarraa isa baasee isa ajjeesuudhaaf tattaaffii godhee isa dhabamsiisuuf godhe sun hundi dhugaa san bakka san qaraatii wayta isaan qara'anii sujuudan wajji sujuudan jee. Dhugaan qalbii keessa jirtu sun injifattee uf dakatanii sujuudanii haga namni gariin Qureeshin islaamoyte jee oduu hin hubatamin takka warra Habashatti baqatetti illee fidanii biyyi islaamoyte jee namni gariin deebi'e sujuuda tokkicha gaafa san sujuudan sani maaltu sujuuchisiise? Dhugaa keessa isaanii jirtuutu hoggaa aayaata kana dhagamu uf irraanfatanii uf dagatanii sujuuda bu'an. Namuu qalbii keessaa waa qaba. Waan Allaaha beeku, waan jabeenya isaa beeku qaba. Irrumaan injifatee beekaa deema malee jechuu. Khalaqa fi nufuusi cibaadihi haajatan. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa qalbii gabrootan isaa keessatti haajaa uume. Ta gama isaa haajaman itti uume. Hunaaka naw'un khalaqa fi nufuusi cibaadihi haajatan ilaa hubbihi. Qalbii gabroota isaa keessatti uume Rabbiin haajaa takka ta Rabbi isa jaalachiiftu jechuudha. Rabbi ufii jaalatu. Namni nama tola isatti oole ni galatoonfata ni jaalata. Irra guddaan nama ka tola nu biraa qabu Allaha keenya subhaanahu wa ta'aala. Duuba haajaa jaalala isaatti nama kaaftuun ilma namaatii kenne. Naw'un min al-hubbi al-muqaddas fi quluubi al-ibaad. Jaalala takkaatu qalbii gabrootaa keessa jira. Ka wanni takkalleen isa guutuu hin dandeenye yoo gabrichi Rabbi isaatiif sujuude malee jechuudha. Hogga Rabbi isaatiif gad je'e, Rabbi isaatiif sujuude yeroo san keessatti jaalalti suni qalbiin isaa onneen isaa raahaa gooti jechuudha. Rabbiif hoggaa sujuude. Hogga mana isaatiin xawaafe, hoggaa fuula Rabbii dhaabbate, hoggaa hirriiba lafaa ka'e Rabbi isaatiif jecha jaalala san akka nama dhugee quufetti jaalala san ka bahu. Alhayaatu bikulli tajalliyaatiha. Jiruun ilmi namaa jiraatu toon haaluma isii hunda keessattu hasaassii takka ta gurratti nama hasaastu jiruun duniyaadha akkasi hayaanni ergaa si dabarsitu qabdi akka waan gurra keessaa si hasaastu alladhii tabhasu anhu alaa arshihi yasma'uk inni ati barbaaddu inni ati itti kadhattu inni ati kajeeltu arshii isaa gubbaa jira arrahmaanu alal arshi istawaa akka waan jiruun duniyaa tun gurratti si hasaastu Allaha qabda Allaha haajaa tee furuu qabda ka rakkoo si baasu qabda isa arshi irratti ol tahe san qabda akka waan siin ju'uutiya. Intala takka haala akka malee keessatti namoonni jallataan namtichi jallataan badii itti dalaguudhaaf kophaa baheen qissaa beekamaadha qissaan kun. Intala tana badii itti dalaguudhaaf bakka kophatti itti dhufe. Ni didde namittiin. Nama iimaanni qalbirra jiru, nama Rabbiitu na argatti amanu, nama immoo hujiin tun hujii fokkattu jechutti amanuu ni didde. Namtichi kun amansiisuudhafi mokkore. Amansiisuudhaaf mokkore. Maal taate? Laa yaraanaa ahadun, nam tokkolleen nu argaa hin jiru. Urjii qofaatu yoo ol laalle mataa keenya gubbaa jira. Urjii qofaa mul'ata, nam tokko nun argu. Maal taate na didda je'ee amansiisuuf mokkore. Maal jetteen jedhan, Eyna mukabkibuhaa, ka urjii tana urjii godhe hoo eessa jira jetteen jedhu. Ee urjii malee humaa nu gubbaa hin jiran jette ati, ka urjii tana urjii taasise, ka urjii tana uume hoo eyna Allaah, Allaaha eessa jira jetteen. Abbaa urjii uume, abbaa waa hunda uume. Innahu qalbun saamidun ila Allaah, qalbii gama Rabbii deebite, ta Rabbii ufii ufirraa eeydu. Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa beekaadha, argaadha, dhagayaadha. Waa hundaa nu marsee jira jechuu ruuhii beeytu. Eyna mukabkibuhaan kuni makmaaysa tahee yoo namnilleen nu arguu baate inna alladhii khalaqa adh-dhalaama yaraanii yoo Rabbii ati namni si arguu baates dukkanatti dahattee lubbuun tee waa balleeysuuf wayta kaate ji'iin lubbuu teetin Yaa lubbuu tiyya inna alladhii khalaqa adh-dhalaama yaraanii Yaa ka dukkana uume santu nu arga namni birolleen si arguu baatu ka dukkana uume sun nu arga ji'iini. Masii galee kana je'aniin. Wa sumuuduka ilayhi biqalbika qalbii teetiin gama Rabbii keetii deebitee gama isaa irkatte. Ka sumuudil musallii ilal ka'ba akka namtichi salaata salaatu ka'batti fuula deebi'ee salaatutti keessa keetiin gama Rabbii keetii irkattee fuulli kee gama Allaahaa ta'uu qalbii teetiin san si feesisa. Samad jechuun kana. Yajibu an yakuuna alqalbu yuwazzacu yuwazzicu ragabaatihi fi kulli littijaahaat. Ati yeroo haajan wahii si jirtu, rakkoon wahii si qabatte, qalbiin tee bitaa mirga hiramuun siidhaa numa mala. Asis kajeeltee, hulaa tanas dhodhooytee, uf duras, bitaas, mirgas kajeeluu. Laakin al-ittijaahu al-amaami ammoo fuulli durri ka Allaaha ta'uu qaba duba. Fuula kee dura ka jiru kallattiin Allaaha ta'uu qaba. Hamma feete haajaan yoo si dhufte bitaa mil'attee, mirgallee mil'attu, laakin fuulli kan kee dura jaalala Rabbii malee hin kaayin jechuudha. Fuula duratti ka ati uf agartu jaalala keeti, ja Rabbiiti, Rabbii kan kee subhaanahu wa ta'aalaa ufirraa eeguudha, waan inni jaalatu hojjatuu jechuudha. Ka ati kallattii tee dura gootee agartu Allaaha ta'uu qaba. Ka uf duratti laaltu Allaaha ta'uu qaba. Gama fuula duraa nam tokkollee hin godhin. Kajeelamaan tokkollee yoo haajaan si jabaattee bitaa mirga ija babaaftellee fuulli kee duri Allaaha subhaanahu wa ta'aalaa. Idaa bahasta an shay'in falam tajidhu waan tokko barbaaddee arguu baatte, dhabde, wahi dhabde ni barbaadde waan silaa argatuu qabdu. Wanshagil billaah firraa dhiisii Rabbitti hirkadhu. Badala waan san dhabde san barbaada mukaa fi citarra baatu Rabbi booda waan itti haajamtuu hin godhini hogguma rakkoon si mudatte san gama Rabbii keetitti shaagali zikrii isaatiin heewasami gama Rabbii keetii deebi'i. Huwa alladhii ja'ala dhaalika shay'a Rabbumaatu subhaanahu wa ta'aalaa waan san hijaaba irra kaaye akka ati gama Rabbii deebituuf. Akka ati Allaaha kadhattuuf. Akka ati gama Rabbii irkattuuf. Allaahumma raddi alayya daallatii Yaa Rabbi waan na duraa bade san naa muldhisi. Yaa Rabbi waanin dhabe na milkeessi. Yaa Rabbi waan dhabe na argachiisi. Akka ati jettee isa kadhattumaaf Rabbiin waan san hijaaba irra kaayee gama Rabbii keetii deebi'i Rabbi kadhadhu yaa. Gadaa Nabi Muusaa aleyhi salaam roobni caamee, dachiin goggoydee, hoongeen buutee, bonni bu'e. Caamsaan biyya qabate. Nabi Muusaan aleyhi salaam namoota kumaatamaan lakkaawamu fudhatee, dhiiraa fi dubartii ijoollee, salaata istisqaa'aa bahe rooba kadhatuudhaf. Mixii wahii arge ta miila isiiti fi harka hunda gama samii ol fuutee gama Rabbii ufii deebitee Rabbii duumeysa uume. Rabbii rooba uume sanitti ol deebitee ciiftu arge, ta Rabbi kadhattu arge. Maal beeke Nabi Muusaan alayhi salaam? Irkatiinsi mixiin gama Rabbi irkanti kun, waywaatinsi mixiin tun Rabbitti waywaatte kana arge. Argattanii je'een. Gama Rabbii irkatuu je'aniin. Gama Rabbii ufii subhaanahu wa ta'aalaa waywaatu, gama Rabbii deebi'u. Usmud ilayhi. Rabbitti waywaadhu, gama Rabbii keetii irkadhu, Rabbirra uf kaayi. Yajibu an ta'lama annahu law lam ya'dhan liddawaa. Wanni akka nama muslimaa tokko ati bareechitee beekuu qabdu. Odoo Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa dawaa ati fudhattu kanaaf hayyamuu baate, an yu'addiya maf'uulahu fi jasadik, dawaan kun qaama kee keessatti waan ati fudhatteef sanii wajji wal qunnamee akka dawaa sii tahu osoo Rabbiin fedhuu baate, lamartafa'a anka dhaalika almarad, dhukkubni sun sirraa hin fuudhamuu beeki. Idhaa waafaqa addawaa'u addaa'a bari'a bi'idhnillaahi jedhe Nabi sallallahu aleyhi wa sallam. Dawaa godhadhaa. Dawaa godhadhaa je'ee nu ajajeet Rabbiin waan dhukkuba buuse hunda dawaa wajji buuse. Wayta dawaan ati fudhattuu fi dhukkubni si keessa jiru wal qunname, bari'a bi'idhnillaahi, fedhii Rabbii keenyatiin gabrichi sun fayyaa jee duuba. Odoo Rabbiin Rabbiin dawaa waan nuti dawaaf godhannu kana keessa ka dawaa kaaye eenyu? Allaaha subhaanahu wa ta'aala. Odoo dawaa san Rabbiin achi keessa dawaa kaawuu baate, dhukkuba qaama kee keessa jiru wajjiin dawaan sun walitti dhufee ni fayyitaan tun Rabbi biraa ta'uu baatte fayyuu hin dandeessu beeki. Sababaadha wanni godhaa jirru kun, akka nama muslimatti sababaadha godhaa jirra. Fayyaa karraa eeggannu immoo Allaaha subhaanahu wa ta'aala. Fasmud ilayh, gama Rabbi irkadhu, dawaatti hin irkatin, an yashfiyaka, akka Rabbi si fayyisu dawaa fudhataa fayyaaf Rabbii keetirratti irkattu. Wanni suni yoo Rabbiin dawaa godhe malee dawaa ta'uu hin dandeessu. Yajibu an tuuqina, wanni qaceello beekuu qabdu, hubattee akka gaaritti sirree sirritti hubachuu qabdu. Low lam yasrif tilka sayyaarata almutahawwira ank, odoo Rabbiin sirraa deebisuu baate makiinaa akka maletti fiiydu, ta bakka maletti sitti dhufte, ta atilleen gara itti jalaa dheeysitu hin qabne, makiinaa akka waan fireenni citee yoowaawuu namticha harkaa baatetti fiiydu san, odoo Rabbiin kan kee subhaanahu wa ta'aalaa waan san sirraa qabuu baate, silaa ati har'a warra du'e keessan lakkaawamtee beeki. Fasmid ilayh, Rabbii keetirra uf kaayi, itti irkadhu akka Rabbi si eeguuf, akka yeroo hunda teessumaa fi deemsaa fi bobbaa gala hunda keessatti Rabbiin kan kee akka si tiysu isatti uf kenni. Watabattal ilayhi tabtiila, wadhkur isma rabbika watabattal ilayhi tabtiila. Waan Rabbitti kennite bira hin deddeemin, hin shakkin, hin waswaasin, Rabbii keetitti uf kenni. Sababaa ilmi namaa godhuu qabu takka godhi, Rabbii keetirra uf kaa'i. Yajibu an tata'akkada, akka gaaritti wanni ati hubatuu qabdu, odoo Rabbiin tika isaatin si marsuu baate, hoggaa ati bahar yaabbattee markabni akka malee bishaan ol ka'ee, akka malee roora'ee, akka malee bubbeen Dachii sossoo bahara sossoofte. Odoo Rabbiin guyyaa san tika isaatiin si tiysuu baate silaa ati har'a bishaan bahrii nyaadhamte garaa qurxummii keessa jirta. Fasmud ilayhi Rabbitti irkadhu itti gama isaa deebi'i akka Rabbiin bakka hundatti si wajjiin tahu jechu. Walihaadaa tasmudu ilayhi wanni ati Rabbitti irkattee isa cittuuf samad maqaa Rabbi samad ka ji'u qabattee wanni irkattuuf liyahda'a akka boqannaa argattuuf, akka jiruu tee keessatti hin waswaasne, akka baatee galuun si hin waswaasne, akka bobbaatee galuun si hin waswaasne, akka xuma'aniinaan Rabbii keetirratti irkattu si gargaara. Ansit ilaa ulaa'ika alladhiina ta'basu bihim safiina. Laali mee warra markabni akka malee akka malee bishaanirratti oliin ka'e. Du'a isaanitti fuula deebite irraa argan, qilleensa itti bubbisu argan. Maal jedha namni sun deemee? Yaa Allaah jedha xumura irratti duuba. Hoggaa dubbiin jabaatte katti iyyan Allaah. Huwa alladhii yusayyirukum fil barri wal bahr. Ka bahar keessa bobbaasee nagayaan isin galchu. Hattaa idhaa kuntum fil fulki. Hoggaa markaba keessatti taatan. Nagawumaan markabni kun gadaa san markabni matoora hin qabu qilleensuma kanaatu oofa qilleensumaan deema. Wayta nagayumaan isiniin deemtee qilleensa bareedan deemtee namni gammadee waliin haasawee booharee bakkuma jiruu dagate. Namni bar odoo baharirran jiraa tana qalbiin yaadaa deeme yoomin liqimfamaahu ja'a bar qalbiinuu waa sabatteen deemtuu beeki. Hoggaa tana inni akkas tahe Jaa'athaa riihun caasifun, namuma nagayaan deemu kana bubbeen hamtuun itti dhuftee, wa jaa'ahumul mawju min kulli makaan, bahar lolee, mawjiin dambaliin bishaanii jihaa afraniinuu lafaa kaate, safiinaan rooraate, bishaan dambaliin ol ka'e kun gubbarra gaara ka fakkaatu, wa dhannuu annahum uhiixa bihim, kalaan marfamne, nuu dhumatte wayta isaan je'anii abdii kutatan, dacawu Allaaha mukhlisiina lahu ddiin, Rabbitti deebi'anii qulqulleeysanii warrummaan duraan akkas jiru sun Rabbii ufii khadhatan. Yaa Rabbii keenya, wallaahi la'in anjaytanaa min haadhihi lanakuunanna mina shaakiriin. Ar'uma yoo nu oolchite galata kee hin irraanfannu yaa Rabbi. Ar'uma yoo nagayaan nu baafte si gabbarra yaa Rabbi je'anii baay'ilama seenan. Irra hedduun isaanii immoo falammaa najjaahum ilal barri hogga Rabbiin xarafa bishaanii dachii goggoydu irra baase Rabbii ufitti garagalanii uf duuba deebi'an. Aaduma tun bahar akkanuma gizee takka dambaliin ol kaati yeroo takka gad deebiti hogga san akkana deebi'ama. Gabaabdutti wanni Qur'aanni ibsuu barbaade hoggaa rakkoon buute abbummaan fedhe kanummaan mushrikaa kanummaan silaa Rabbi inkaara fagaa fakkaatu kuni Rabbi isatti irkata. Namni dura samii ol bahe biyya samii ol baana jedhanii warri asiin ol yaa'u hawaa kana keessa ol deemu namtichi biyya shuucii biyya Raashiyaa tanarraa namtichi dura bahe odeessi jedhanii gaazexanyaan duniyaa jala guutanii hoggaa inni gale odeessi maalin garte maal agarte maalin galte oduu tana itti gad baay'isan gaazexanyoonni hundi Hoggaan gara samii kana waan gartee hawaa qilleensa ilmi namaa keessa jiraatu kana keessaa ol baye qalbiin Rabbi na barbaadde jee duuba. Dandeeytii guddoo tana wayta arge maaltu waan kana tolche hoggaa ju'u Allaaha barbaaduttin ka'ee jee. Ni komatan gaazexanyoonni shuuciin tokko gurbaan shooshaalistii keessa dhalate Rabbiin barbaadu qalbiin na barbaadde hoggaa ju'u komatamee guyyaa lamaanii intarvii lamaan irratti Rabbi barbaadee dhabee je'e duuba. Dhabee sanatti dabale ummatuma san jalaa bahuudhaaf. Maaltu namticha dhalataa san shuu'ii keessa guddate warra Rabbiin hin jiru jechumaan dhalatee guddate hoggaa bakka san gahe Maaltu Rabbi isa barbaachise? Maaltu Rabbi qalbii isaa keessa fide? Maaltu Allaaha fide? Fixraa cufti namaa qalbii keessaa qabu hoggaa rakkatee fi hoggaa akka tokko tahe waan san yaadata jechu. Ja'ala fi daakhilika haajatan. Rabbi haajaa wahii qalbii keessa si kaaye. Li'an taquula ismahu. Akka ati maqaa Rabbii yaamtu. Amma galee maqaa Rabbi yaa Allah akka jettu, yaa Allah, yaa Rahmaan, yaa Latiif akka ati jettu haajaa wahii qalbii isaa keessa kaaye. هناك أمن يكون كيانك إن قلت يا الله. نجا هو أرقد بوهرتي أرقد يا الله وقيت جيت بوهرتي أرقد. فإذا لم تقلها اختيارا يو فلتل جاللان يا الله جوبات ديرك أمتي جوتي سيد وقا كمالك أبمتي والنبرو أفان الرسن دفو يا الله جتشو قفاتلو. وإن لم تذكرها إيمانا يو إيمانا الله جتشو اللي ذكرتها قهرا ديرك تجد غريتو يا الله جتشونا في إنسان قبل يو فلان نونجت اتمل كويت يو ديرك أمتي جتمو ديرك ما سيجتش سيجامت. وإذا لم تكن كلمتك في الرخاء يو جزي بل أجرت يا الله أفاني سبد كان صرختك في الشدة إيتيد ويتركت أوجت يا الله جد تيرو نجيا لفت لافتو تيجو أبد. لماذا ننتظر جائحة تردنا إليه؟ مالف نتي ركو وهي أين قام ربي ديبورا ودم نجا قبل ما نديبنه ودم نجا عم بباني قالوا يا الله يجنيه ودم ما تين نجا نقبضو علي نجا نقبو مني نجا نقبو ربي يغلطهم فنه وسما نجا قبل ربي يغبره مالف بلا وهي وقلوب قام ربي ديبنه مالف أكز. ومصيبة تذكرنا باسمه مصيبة وهي تا مقع ربي نيادة كيبتو مالف ايه. وكارثة نعود بها إلى المسجد بلا وهي بوتي أكغر مسجد ألوف مالف ايه نهو ودو نغا قبنو ما ندفنه ودو فيا قبنو ما ندفن ركو وهي وقبوتي بو في الرأس بوتي ربي نسيها أرارمو يا وغر مسجد ديبي نملين سنجي أتلين ما كسبوت ودو نغايا ربي انقلاتا سبيران قبو تولا سبيران قبو قالت مسنيفو مالف إسان قبر. ألا يستحق أن نخدع ربي كينيا حقا قدرته إساف قجؤ إسات إركته إسا فارسو إسا خجيلو حقا قدرته هنگا بلا نتبوتت مالف سببا بلا تفقى مسا بديبني نقيو ما فقى مسا يوديبني هو لفو مبلوتا. هل كل ما أعطانا إياه مي وني ربي نوخر نخون فيان نجيني إيماني نجيني ملكين نتكاته هون قام ربي نديبي سورة نتكاته هون قالتو مخنافو قام سان ديبنو مالي فانغا بلا نتي بوتو اين مالي في قام ربي ربي دغن هنغا بلان تكدفتي قام ربي نديبفتو. عدل بوصلة قلبك باتجاه قصي تاني بيتا توا اغرسيفتو تن وملكتا اغرسيسو قصي تنا ديبسي قام ربي خيتي كالتي ديف أولي قب تعبير قديس أكلمني قبلتي ديبو ونك قبلانا ما قرسيسو تون أكنا نويتك قبل الرد ديبتوتي أتي قلبي تي قم ربي خنكيتي ديبس أمنتي قم ربي ديميو إيقل ودو شرويت اللي دا ترت اللي دا أمنتن تي إيقلي قم ربي خنكيتي ديبي. فأينما تولوا فثم وجه الله ربي خيتي فول ديبي. يو خاتينا متي إركت يو خاتينا متي هاجمت غنم هاجا سباس نمني سابو ده لا سيچفت حاجة علمنا ما غيا توكو حاجة يو سباس غيا توكو ستچفت غيا توكو يو فول ست إفه غيا توكو فول ست غورو. وإذا نصرك على زيد قد لا ينصرك على عمرو غيا توكو يو سيتمسي سبرد أبد واي توكرتي غيا توكو سبرد أبد يو أرسي خندمو نمني بروسين كن ربين كن هو الله هو الحي لا إله إلا هو فادعوه. الله مو جراتان دون خندلو من خنجر جيرمني ساعهن داو حاجات تفدد لك أتي إسا خدتون سجالت علمنا ما مو لك خدتوني سددما يعطي بالليل والنهار هل كان يقول ياخذنا وينصرك على الجميع وان هاجمت هندر سيتمس إن كنت يومي الأمات هات اللي لا يغلق بابه ولا ساستن شفته حركسا بل لا خنان سال كان يقول يا ديمتي أكرم الأكرمين خنافو Tanaaf namni hundi gama isaa irkatee gama isaa waywaata. Ara'ayta nafaqata sahaa'un illeyla wannahaar, akkana jedhe Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kennaa Rabbiin eega dachii fi samii uume, kennaa akka galaanatti yaatu ta Rabbiin gabrootaaf kennu tana ni beeytaa jeen. Kennaan sun waan Rabbi bira jirurraa waan tokko hin hir'ifne jedhu. Kennaan eega ilmi namaa dachii tanarra gad dhalate garaa haadhatti uumamerraa Rabbi isatti arjoome, kennaan sun halkanii guyyaa ta cinna hin qabne sun waan Rabbi bira jirurraa humaan hir'ifneya. Wa idhaa xalabta ghayrahu, yoo nama Rabbi malee jiru barbaadde, si jalaan owwaatu. Yoo si jalaa owwaata turee si jalaa owwaata. Yoo owwaatinsa ir'uu ta'e si jalaa owwaata. Allah ammoo kasisimatu Allah. Farriq qalbaka min ghayrihi, qullaa godhi qalbii tantee waan biroo irraa Allaha maleeya. Irraa dhiqi, waan biroo irraa haqi, Allaha tokkicha maleeya. Rabbi keeti jabaadhu, isatti waywaadhu yaa. يقول النبي صلى الله عليه وسلم لابن عباس: إذا سألت فاسأل الله، wayta kadhattu Allaha kee kadhadhu، وإذا استعنت فاستعن بالله. ما دام أنه هناك حاجة، حاجة وهي eega si jiraat، تستحق السؤال، حاجة وهي ta kadhaa si barbaachiftu yoo si jiraat، فليكن الله هو من تسأله، Allahumti qofti kaati kadhattu haa ta'u. Rakkoon si kadhachiiftu si jiraat, Allaha kan kee kadhadhu. Kana jedhaniin samad jechuun isa kana. فرغ قلبك من غيره، qalbii tee waan biroo irraa qulqulleessi, maqaa Rabbii keetiitiin kadhadhu, kafeetiin Rabbi si dhaqqaba. من يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء. Kuni ma'anaa samad jechuuti. كل عارض يعرض، wanni si dhufu takka ergaadha, message Rabbi irraa سبحانه وتعالى، تقول لك لديك رب فالتجئ إليه. Wanni si tuttuquu fi si dhufu kun ergaa keessa jira, atiitun beekin. Rabbi qabdaa, Rabbitti himadhu. Waan amma si dhufe kan Allahatti hin dheeysi, waan si mudate kana Allahatti. Hadiisa jiraa beek, Nabi عليه الصلاة والسلام namni haajaa wahii isatti buute, rakkoon isa qabatte, rakkoo san namatti hin baqate, Rabbiin isarraan furuu jedhu. Namni immoo rakkoon isa buute, rakkoo san Rabbitti hin baqate, Rabbiin isarraa furaa jee, عاجلا أو آجلا، yoo ammuma harka irratti, yoo gizee fedhetti Rabbi سبحانه وتعالى isaa kenna. Hoggaa rakkoon si mudatte gama Allaha dheeyse. المرض رسالة. Rabbi dhukkuba hunda jalaa najaasi haa baasu. Dhukkubni ergaadha, akka ati Rabbiif oggoltu jechuudha, akka ati Rabbiif gajjeettu. Dhukkubni ergaa Rabbi sitti ergu. Miskiinummaan ergaadha, akka ati Rabbiif sujuuddu. Rakkoon si qabatte akka Rabbii sujuuddu si goote, akka uf yaadattu si goote. والضعف، laafinni jiruu keessa si mudate, akka gara dhabde، مكالمة تقول لك استجلب القوة من القوي. Akka malee taatee laafinni si mudate maal jechuu? Ergaan harree jabeenya amma dhabde kana jabarraa barbaadii jechuu. Jabeenya dhabdee laafte kana abalu jabaa jabeenya qabu sanirraa barbaadi sin jedha. Ergaa keessa jira. الحياة كلها تصرخ في وجهك، jiruun duniyaa tun sitti lallabde, yaa ilma namaa, fuula kee keessatti: لديك رب اصمد عليه. Haalli bu'ii cehiin duniyaa tanarra si mudattu, aboo Rabbi qabdaa, Rabbitti baqadhu. Aboo Rabbi qabdaa, Rabbitti dheeysi. Aboo Rabbi qabdaa, Rabbitti irkadhu. Aboo Rabbi qabdaa, Rabbitti baqadhu, akkasiin jette. Cufti hayaata kun Allaha si tiisuu si waji jira. وفي حديث ابن عباس سالف الذكر، حديث دبرس ابن عباس، يقول المصطفى صلى الله عليه وسلم: احفظ الله يحفظك. ربي تفضل ربي ستيسا. احفظ الله تجده تجاهك. ربي خيني قرتاتي فضل كما ربي خيتي دي. حديث سن نبي ويتبرسي سكزجي. احفظه في نفسك، lubbuu teekeet Rabbi eeggadhu. احفظه في جوارح، humnatee hunda tiisuudhaan Rabbii keetii fadhu. سيكون أمامك بحفظه، Rabbi immoo tikasaatiin fuula kee dura jira, si wajji jira, gargaarsaatiin si wajji jira. Gama Rabbii irkadhu. لا تهدأ قلوب خلقه حتى تضع زوادها عند عتبة ملكه. Qalbiin gabroota boqonnaan argattu hanga haajaa ufii ba'aa fi hulaa Rabbii duratti hiitutti jechuudha. Ba'aa si dhibde hiitee hanga achi kuffiftu. Raahaa argachuu hin dandeessu. Unzur fi ayyi ittijaahin shi'ita. Gama feete mil'atuun kee ni mala. Laakin ij'al fi qalbika ceyneyn laa tanzuraani illaa ilaa azamati. Ati nama rakkate tokko gama gama mil'atuun kee ni mala. Laakin guddina Rabbii kan keetii ija ija tee dura ka mul'atu guddina Rabbii kan keetii ta'uu qaba. Ka ati laaltee gartu ija Rabbii ija ija guddina Rabbii keetii ta'uu qabda. Haasawi waan haasoyte. Walaakin ij'al fii qalbika lisaanan qalbii tee keessa arrabni Allaaha malee hin zakkarre jiraatuu qaba. Istami ilal jamii dhaggeeffadhu waan Rabbi si dhaggeeffachiise. Walaakin isna' fii qalbika sam'an gurra laa yudriku illaa kalaamahu kalaama Rabbii malee hin dhageenye of keessaa qabaadhu. Masii galee akkana jedha duuba. Kuni ma'na samad gama Rabbii irkatuudha ismud ilayhi Rabbii keetitti irkadhu biqalbika wa ruuhika qalbii teetiin wa takfiirika qaama keetiin fedhii teetiin yaada keetii fi waan yaaddu hundaanuu Allaha kan kee hin dagatiin daqi fi kulli daqiiqa Rabbii kan kee hin dagatiin gama isaa irkadhu. Idhaa amsakta qalaman yoo qalama waa barreessuu fuute fatasaa'al uf gaafadhu waanin an barreessuu deemu kana Rabbiin ni jaalataa ji'i cufa harakaa teeti ji'i yoo waa barreessuuf qalama fuute Rabbiin waan an je'uu deemu kana waan an barreessuu deemu kana Allaaha ni jaalata wa idhaa hamamta bikalimatin taquuluhaa jecha wa'ii ju'uu feete uf gaafadhu Waanin an dubbadhu kana Rabbiin ni jaalataa ji'i. Gocha wahiitiif yoo qaate gocha kana wahii Rabbiin dallanaa ji'i. Laali. Akkanumatti ija guduunfatee hin deemin. Firraa laali. Idhaa waqafta mawqifan bakka takka hogga dhaabbatte ejjannoo wahii Rabbi gaafadhu, uf gaafadhu, hal mawqifii haadhaa mahbuubun cindahu am laa? Ejjannoon an dhaabbadhe kun bakkitin an dhaabbadhe tun Rabbi bira jaalatamtuudha moo bakka jibbatamtuudha? Laali kana hundaa'u. Isna' munabbihan maal jedhaniin ararmi nama dammaysitu hirribaa nama kaaftu tolchi qalbii teetirra kaayadhu rarraasi achi akka nama ararmii tolfatee maal siin jetti hogga yaamtu isiin maadhaa yuriidullah maadhaa yuriidullah maadhaa yuriidullah akkana siin jetti qalbii teetitti si dammaysiti maal fedha Rabbiin maal sirraa fedha Rabbiin Rabbiin maal sirraa fedha akkana jetti ararmiin tun waan biroo hin qabdu achirraahi waan Rabbiin kee jaalatu dalaguuf tattaaffii goota. Usmud ilayhi fi kulli hiinin Rabbitti irkadhu, itti citi, gama isaa citi, fi kulli hiinin. Wa idha istayqazta fi nisfi al-layl halkan yogga lafaa kaatellee fatadhakkaru Rabbi yaadadhu. Allah kan kee yaadadhu qalbii teetiin. Idha allamta ruuhaka sumuuda ilayhi hogga rubbiin tante ruuhiin tee gama Rabbii irkatuu baratte fa innahaa ma'a zamani hoggaa mi'eeyfattee wanni kun dhukatayeef adeemsa keeysa duniyaa'uu Rabbi gaafatuu dhiiftaa jee waan guddoo malee duuba adeemsa keeysa cimtee nama cimaa taatee haajan ati Rabbitti haajattu haajaa aakhiraadhaa taate. Khaliifaan mootii gadaa tokko jiruutu Abdallaa ibn Umar isaa xawaafun akkana je'een. Mee haajaa wayii himadhu je'een. Haajaa si baasu himadhuu je'een. Qalbiidhaan ijaan gama isaa laalee haajaa duniyaa baanta moo ta aakhiraati je'een. Abdallaa kanaa jaa beeki. Khaliifa, mootii, haajaan sitti himadhu tun ta duniyaati moo ta aakhiraati? Aboo ta aakhiraa Rabbi beeka. Dandeettii teenyallee miti aakhiraati. Anuma an tanuma duniyaatin baana. Duniyaa tanarraa rakkoo tantee ta furmaata sii goonu mee waa himadhuu je'een. Haajaa duniyaa nama qabuun gaafanneen kan qabne gaafadhaa je'een. Rabbii qabu san khazaa'inni samii dachii kiyya je'e san hun gaafanneen si gaafadhaa je'e. Amma sii galee? Hoggaa irkoon ati Rabbitti irkattu cimaa dhufte wanni jiruu duniyaa je'an irraanfattee lubbuun tee waan guddatti dabartee je'an. Akkas je'aniin. Qaala amiirun li ibnu Teymiyaan akkana je'een amiirri tokko ibnu Teymiyaan sami'naa annaka turiidu mulkanaa ati ibnu Teymiyaa aangoo teenya tana barbaadda si dhageenye aangoo teenya tanaaf qabsaa'uu jirta siyaasaa teenya tana keessa galtee mootummaa nurraa fudhatuu feetaa je'een je'an. فرفع ابن تيمية رأسه، ابن تيمية متى ساول فوق نمتك والله إن ملكك لا يساوي عندي فلسين نيرا لما سانتيما لما نبرتن جيسو أنغون تنتجين لأنه دول بك أنغو دنيا خجيل الرا قد نمتجهن وان قد ربي برجلو خجيلا. رجل يعرض وجهه لله آناء الليل نمني فولسا قم ربي ديبو هل كنيقيا كيف يذل لقطعة خرف أطراف النهار كم تقويا وان انتاني ربي خجيلايا كم وان انتاني فول ربي الأبتا قم ربي إركدو. اللحظة التي تسمد فيها إليه لأجل حاجتك حاجان أتفول ربي الأبتف هي نفسها اللحظة التي تصبح حاجتك ملك يمينك. حاجان أتفول ربي الأبتف يرمى سنتي حاجاتي تات لا عبور لأي رغبة إلا عن طريق الله خجيلا تكلن ملكه خلا ربي تملي. لا وجود لأي حاجة حاجان تكلن إمي تكلن هن أرقمو إلا في ساحة الله هلا ربي خي ملي راري ربي خي سملي بكبروتي أرقون دندير. لا إمكانية لحدوث شيء وني توكو دا كتنرتن أرقمتو إلا بالله ربي يوتي ملي. فإنه ربي وحده الذي لا حول في الوجود ولا قوة إلا به. أبان فردكي هندن ديتي في جميع قباتو هندن ديني ربي خين تناف نبي صلى الله عليه وسلم خزني خزنان خزائن دنيا الرجال لا حول ولا قوة إلا بالله. قبرتي ربي في أقولي رجاجر تفلتي جبين ربي بيخي لا فينا وفي بيخو قبين ربي بيخي رباته في بيخو واني خلال رجبان جروجان. ألا أدلك على كنز من كنوز الجنة لا حول ولا قوة إلا بالله. كرجي النبي نبي موسى الأشعري لا يستطيع العالم كله عالم هند همتو تكان ستقون دندو تربي ستين قدرين. حديثة النبي صلى الله عليه وسلم عبد الله بن عباس برسيس ولا يستطيع العالم كله عالم تكلن دندو سر ديبسو همتو ربي سنتكيا واني ربي ستويتي جلين سمتويتي تإني سنتويتو جمو. إذن فاجعل وجهك إليه إذا كستعد فولك يا جماعة ربي ديبس وألجئ ظهرك إليه دوجة خيتي ربي خيتي إركد وفوض أمرك إليه أمري تيتك في جد ربي تخند. فهو الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. قباب سنة معنى صمد جتون أكنا فكاتا يوج أرى أرجن مقابره يا رب في مقارب بخينيا الحفيظ كجو سنة ولتي ديبنا. جزاكم الله خيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.